Akkanatti daddaftee yookaan daddafee namni murteessee akkana godhuun murtii waan hin taane keessa seensisti. የተከበራችሁና የተወደዳችሁ ውድ ቤተሰቦች፣ አንድ መልእክት ላስተላልፍ ለዘይድ። ይህንን ውሳኔ ስትወስን አስበህበት ነው ወይስ ሳታስበው ነው? Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Kabajamtootaa fi jaalatamtoota maamtii, akkam jirtu? Nagaa jirtu? Daawwattoota maamtii, bakkuma jirtanitti nagaan keessan, fayyaan keessan haa baay'atu. Bakkuma jirtanitti nagaa naaf ta'a. Ani nagumaa, alhamdulillah, waan tokko hin taane, naguma jiraa jechuudha. Arra maal isiniif dubbachuu barbaade? Maalinni yoo jettan, dhiirri hin tumamas hin tumas. Yoo san anillee wal tumuu dhabee miti. Yoo san anillee deebii deebisuu osoo hin danda'in hafee miti. Deebii deebisuu hin danda'a. Garuu wanta jiru anillee yoo deebii deebisee wanta hin taane keessa seennaa jedheeti. Kanaaf viidiyoo kiyya wanta qabeef dhugaa isin akkanaaf beektan dhugaa haasa'aa ture, dhugaa dubbachaa ture. Garuu namni daddafee murtii keessa seenuun wanta hin taane keessa galchaa jechuudha. Murtii murteessuu Sa'id osoo waan tokko hin beekin daddafee murteesse jechuudha. Isa duuba maaltu jira ani hin beeku. Sa'id akkana hin beeku ani. Sa'id nama gaarii ture. Sa'id nama jabaa ture. Sa'id wajjin baay'ee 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 wajjin dabarsine, akkanaan hin beeku ani. Kanaaf Sa'id duuba ka jiru wanta uumamu hunda ani isaaf hin himu. Yoo ani obboleessi kiyya jedhe isaaf dhaabbachuu qaba. Ani silaa haga achitti dhaabbadhe jechuudha. Wanta baay'ee osoo laalullee callisa. Osoo argullee hin callisa. Maaliif akkana yoo dubbadhe dhugaa itti hin fakkaatu jedheeti. Wanta biraa yaada. Waan naan jedhuuf jedheeti. Wanti uumame kanaan Sa'id daddaftee murteessuun kee waan ati hin baane keessa seente jechuudha. Kanaan dura akkanatti si hin beeku. Akkanatti illee wal hin beeknu. Waan ati hin beekne asitti dhufee haasa'uu hin barbaadu. Isarraa si eeggachaa ture. Si gargaaraa ture obboleessi kiyya jedheeti. Obboleessi kiyya immoo qarqaaruun dirqama. Akka namoota biraa akka fedhee haasa'uu, akka fedhee ta'uu dhabee miti. Garuu oduu baay'isuun faayidaa hin qabdu. Maal yaaddee akkana godhuun kee? Itti yaaddee moo osoo itti hin yaadin daddaftee murteessite moo maaliin? Murteessuun kee sirrii moo sirrii miti? Kana yaadi. Kabajamtootaa fi jaalatamtoota maamtu, ani nagaa jira, garuu namni osoo dubbii baay'isee jechuudha. Osoo dubbii baay'isee ta'e, dubbii baay'isee wanta jiru hunda akkana jira, akkana jira, akkana jira yoo isaaf jedhee jechuudha. Namni daddafee nama hin amanu. Kanaaf isatti himurra ani sirreessuu wayya. Sagalee kana ሰይዶ ቅድም ካሜራማኖቹ ምሳ እየበሉ ማለት ነው እንዳለ ሚሞሪውን ይዛ ሄዳለች። የሱመያ ዘመድ ትሁን ምን ትሁን ማቅለ ታሪክ የለም። ሚሞሪውን ጠቅላላ ወስዳለች። አሁን በአንተ ካሜራ ነው እየተቀረጸ ያለው። ሌላ ምንም ሚሞሪ የለም። በቃ ካሜራማኖቹም ቆመዋል፣ የሚቀርጹበት አጥተው ቆመዋል። እንዲህ ኡመር፣ ምንድን ነው የምታወራው? ምንድን ነው የምትለው? የሱመያ ዘመድ አለችም፣ ይቺ ጓደኛዋ ነች ሰላም። አረ ከየትም ሂዱና ፈልጉና። እንዴ ዝም አላችሁ እናንተ ጠባቂዎች? ምን ይሰሩ ነበር? እሷ ገብታ ሚሞሪ ልጆቹ ለምን ካሜራውን መሬት ያስቀምጡ? ምን አይነት ወሬ ነው የምሰማው? ኡመር፣ ይሄንማ አውቀን ያደረግከው አንተ። እንዴት አወቅህ አንተ እሷ እንደወሰደች? ይሄማ ያንተ ስራ ነው። ከየትም ፈልጋችሁ ተቀበሏት። ወላሂ ኡመር አልፋታም። ከየትም ተቀበሏት ፈልጉና። ይሄ Sagalee kana yoo erguuf jechuudha. Osoo barbaade callisuu hin danda'u. Osoo fedhee osoo waan tokko naasee biratti qabee namni biraa himuu hin danda'u. Fedhu callisuu hin danda'a. Garuu waan callisuu hin barbaanne kana isaaf hime jechuudha. Tokkoffaan kana. Lammaffaan mucattii ani hin beeku. Inni garuu hin beeka. Mucattii hin beeka. Mucattiin kan dhufte isa bira konkolaata itti kennite konkolaata ishillee hin qaba. Konkolaata san anillee arge. Mucattiillee arge ani ijaan hin beeku. Isa wajjii deemaa turte nagaallee ka gaafatte isa. Nagaa gaafattee yoo wal dubbatan argee ture. Garuu wanta jiru waan hin beekneef mucattiillee waan hin beekneef akkana akkana jedheellee hin haasofne. Memooriin kun bannaan achi booda edaa dubbiin waan biraa keessa jirti. Isiin fudhatte nyaadhee makiinaa ooftee deemte nyaadhee jette memory essaa fidee baasisa bakka dubbisee gaafadhee memory fidi jedheen homaa siin godhu faayidaan qabu jedheen garuu ergaa biraa qabdee waan dhufteef ergama waan qabdii ani hin beeku ergama san edaa fixuu barbaaddee ergama san fixxe jechuudha. Achi booda waan ani ijaan laaleef jechuudha. Jattillee kanaan dura adaamuma keessa jirti. Garuu achi deemee yoo gaafadhullee isinillee argitan. Silaa kaameraa dhohisinee akkasitti dubbisnaan yoo ani keessa jiraadhe jechuudha. Yoo ani waliin dubbanne jechuudha. Silaa hin dubbattii. Kanaaf osoo waan tokko hin dubbatiin makiinaa nurraa oftee jechuudha. Kana jechuun ani keessa jira jechuu miti. Kana jechuun ani waliin dubbadhee qarshii namarraa fudhadhee memory haa badu hin goone. Maaliif ani wanta Sa'id gammachiisu, wanta Sa'id barbaadu, waan inni na gaafate hunda godheef malee nama biraaf yookaan immoo namatti waliin mari'adhee waliin gorsinee akkana hin goone። እኔ ከሰዎች ጋር ተማክሬ ከሰዎች ጋር ተነጋግሬ እንደዚህ አላደረኩም። ሰኢድን በማውቀው ልክ አላገኘሁትም። ከጀርባው ምን ይኑር ምን እንዳለ ምንም ሊገባኝ አልቻለም። ነገሮች ሁሉ አይወሩም እኮ አይደለም እንዴ? ነገር ሁሉ አይወራም። ምክንያቱም ያለውን ነገር እሱ ራሱ ሁሉንም ነገር ማወቅ አለበት በሚል ምክንያቱም እንዲህ ነው ተብሎ ሲወራ አመኔታ ላይኖር ይችላል፣ መቀበል ላይኖር ይችላል። ያንን በማለት እኔ ሲጀመር ያለውን ነገር በቃ እንዲያርግ ሲለኝ እሺ እንዲሁን እሺ ከማለት ውጪ ሌላ ነገር ጥፋት አጠፋው ብዬ የማስበው ምንም ነገር የለም። ለሱመያም ሚስጥር ማለት ትልቅ የተካበደ ነገር አልተናገረም። እኔ እየሳኩ ነው ያወራሁት። ምክንያቱም ያንን ነገር ሚስጥር ነው ብዬ የጠየቀችኝን ነገር ስነግራት መዓት ነገር መዘርዘር እችል ነበር እኮ ብፈልግ ብዙ ነገር ማውራት እችል ነበር። እናንተም ብዙ ነገር ትሰሙ ነበር። Osoo barbaade Sumayyatti iccitii san yoo himu jechuudha. Osoo waan guddaa ta'ee osoo barbaade wanta baay'ee haasa'uu hin danda'u. Wanta baay'ee beekaan. Wanta baay'ee na keessa jira. Garuu naa soyne wanta bareedaa kana homaa rakkoo hin qabu bakka ati jabaadhu ijoollee tee qabi sirriitti qabi. Haa gammadduuf ijoollee Said waan isii bira jirtu jechuudha. Kanaaf wanta iccitii jedhamu kun hagana geessa jedhee hin yaanne. Haganallee ka geessuu miti iccitii ani itti hime isa Sumayyatti jechuudha. እኔ ያወራሁት ሚስጥር ይህን ያህል የሚያደርስ ሚስጥር አይደለም። ይህን ያህልም አይደለም። ብፈልግ የፈለግኩትን ማውራት እችል ነበር። Akkanatti daddaftee yookaan daddafee namni murteessee akkana godhuun murtiin waan hin taane keessa seensisti. Osoo barbaade nama miidhuun salphaadha. Nama miidhuu garuu nama miidhuu yaadu miidhama haa ta'u ani miidhama ta'ee namichi sun waan hin baane keessa seena jechuudha. Ka mataatu caala. Nama miidhuurra dha'umsa mataatu caala. Kanaaf ani waan tokko waan hin beene keessaa akkanatti. Dhufanii deebii deebisuu yookaan harka kiyya kaasuu sodaadhee miti garuu akka isin laaltan jedheeti kaameeraa kiyya dhohisee ammas borus dhugarratti hin du'a. Dhugarratti du'uun homaa miti. Dhugaa dubbachuun homaa miti. Achi boodallee wanta baay'ee waan haasofne jechuudha. Jalqaba ana wajji firummaan qabdu, ana wajji hiriyyummaan qabdu, ani hin beeku jetti wanta jiru waan tokko hin beeku. Haalumaan seerumaan gaafadhe akka namoota na wajji jiran caala akka kiyya ta'ee Sa'iidiif memory san gaafadhee akkas taatee mucattiin deemte jechuudha. Kanaaf kabajamtootaa fi jaalatamtoota ammaa jiru ani naguma jira nagaadhaa homaa hin taane waan tokko hin taane kan hundi keessan baay'ee baay'ee isin galateeffadha galatoomaa kana wajji turtan hundi keessan galatoomaa። የተከበራችሁና የተወደዳችሁ የቻናሌ ተከታታዮች እጅግ በጣም ነው የማመሰግነው። እጅግ በጣም አመሰግናችኋለሁ። ክበሩልኝ፣ ኑሩልኝ። Naa jiraadhaa. Comment irratti miidhama kiyya laaltanii kanaaf dhaabbattan anaaf ka dhaabbattan hundi keessan daawwattoota maamti galatoomaa baay'ee baay'ee isin jaaladha. Galatoomaa galatoomaa isin jedhuu barbaada. Baay'ee galatoomaa naguma jira። ሁላችሁም ለእኔ የቆማችሁ በአጠቃላይ የማምቲው ቤተሰቦች በአጠቃላይ ወዳችኋለሁ፣ አከብራችኋለሁ። እጅግ በጣም አከብራችኋለሁ። ከልብ ከልብ ነው የማመሰግነው። Hundi keessan baay'ee isin jaaladha, isin kabajaa. Naa jiraadhaa, naa jiraadhaa bakkuma jirtanitti nagaa ta'a. Garuu namni namarratti badii yookaan dhara yoo yaade ani deebisee yaadu. Deebii matarra kan jiru deebii isatu caala. Nama miidhuun salphaadha. Nama wajjin wal looluun salphaadha. Nama wajjin wal tumuun salphaadha. Nama wajjin wal ajjeesuun salphaadha. Qabummaan garuu mataadhaan jiraachuu caala. Mataa gaccabsuun sodaa miti. Mataa gaqqabuun sodaa miti. Takkuu sodaadhee hin beeku. Namni na ajjeesaa malee dhugaarraa yoo natti dhufe waan tokko hin sodaadhu. Deebillee deebisuu waan hin barbaanneef. Isaan dhugaan beekan. Isaan dhugarra hin jiran. Ani dhugaa kiyya beeksisuu qabaa malee isaan wajjii wal lolee wal dhahee dabarsuun barbaada. Kanarraa hin baratan. Kana baratanii namootaaf hin barsiisan jedhee yaada. Maaliif dhugarra tumamee dhugarra tumamnaan ka dhugaa kiyya deebiin deebisne. Mee haa naa tuman akka fedhan naa godhan jedheeti. Kanaaf namaaf deebii deebisuun salphaadha. Dhaamsi kiyya maaliin Sa'id daddaftee kan murteessite san itti yaaddee moo osoo itti yaadiin kana goote? የተከበራችሁና የተወደዳችሁ ውድ ቤተሰቦች አንድ መልእክት ላስተላልፍ ለሰይድ። ይህንን ውሳኔ ስትወስን አስበህበት ነው ወይስ ሳታስበው ነው? ውሳኔ ፊደዋ ቀላል ብትሆን እጅግ በጣም ግን ከባድ ነች። ከተወሰነ በኋላ ትልቅ ምታት አለ። Ani naguman jira waan tokko hin taane garuu ammas borus fuulduraaf illee dhugaaf hin du'a. Dhugaaf hin du'a. Lola hin barbaadu. Osoo lola barbaade jechuudha. Salphaadhaanaaf lola ta'e wanta dhugaa dubbachaa ture, wanta dhugaa deebisaa ture. Kanaaf wal ajjeesuun salphaadha, wal tumuun salphaadha. Daddafnee murteessuurraa irra deddeebinee itti yaaduu qabna. Murtiin salphaa fakkaatti. Osoo murteessiin dura irra deddeebinee itti yaaduu qabna። የተከበራችሁና የተወደዳችሁ ከኔ ጋር የነበራችሁ ከኔ ስትጨነቁ የነበረው ሁላችሁንም ከልብ ከልብ ነው ከልብ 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 ነው ምስጋናዬ። Kabajamtootaa fi jaalatamtoota maamtii wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu nagaa naaf ta'a.